Yesus deebi'e yemmuu dhufu waggaa 1000 lafarratti ni mo'a. Yeroo mo'utti waggaan kumni kun kan jalqabu mana qulqullummaa Waaqayyoo ijaaruun. Waa inni ijaaramuu mana qulqullummaa kanaa kan raajame raajii Hizqiyeel boqonnaa 41 keessatti. Kunis kan ta'u Yesus mootiin saba hundumaa bulcha. Sabni lafarraa hundumtuu gara mana qulqullummaa Waaqayyoo ni dhufu. Mootichi isa ta'e mootii gooftaa gooftotaa Yesuusiin faarfachuu fi waaqessuuf. Isaayyaas boqonnaa 2:2. Bara booddeetti tulluun manni qulqullummaa inni kan Waaqayyoo irra jiru tulloota hundumaa keessaa akka isa caalutti jabaatee ni dhaabata. Gaarota hundumaa gara irraattis ol ni ka'a. Sabni lafarraa hundinuu gara isaatti ni yaa'u. Sabni lafarraas baay'atanii ni dhufu. Kottaa gara tulluu mana Waaqayyootti, gara mana Waaqayyoo isa kan Yaaqoobitti ol ni baana jedhu. Inni saba gidduutti firdii ni kenna. Saba baay'eedhaafis murtoo ni godha. Isaayyaas boqonnaa 9:6. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera. Humni mootummaa isaa gatiittii isaa irra jira. Maqaan isaa Gorsaa, Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa Barabaraa, Angafa Nagaa ni jedhama. Guddinni mootummaa isaatii fi guddinni nagaa isaatii himaan qabu. Inni teessoo Daawitii fi mootummaa isaa irratti ni mo'a. Isa ni ijaaras. Firdiidhaa fi qajeelummaadhaan amma hamma bara baraatti isa ni eega. Hinaaffaan Waaqayyo Gooftaa machaa kana ni godha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20:7. Waggaan kumni sun yommuu raawwatamu seexanni iddootti hidhamee ture gadi ni dhiifama. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20:8. Inni saba golee lafaa arfan keessa jiran gogini Maagoginis goyyomsuudhaaf lolaaf walitti isaan qabuudhaafis ni ba'a. Lakkoofsi isaaniis akka cirracha galaanaati. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20:9. Isaan kun lafa bal'aatti ba'anii buufata warra Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara jaalatamtu sanas ni marsan. Garuu ibiddi Waaqa keessaa bu'ee isaan fixe.
seetanni inni isaan goyyomsees kufama ibiddaa fi dhagaa bobo'u lafa bineensichaa fi raajin soogduun sun jirutti gadi ni darbatame. Isaan bara amma baraatti halkanii fi guyyaa dhiphamuuf jiru. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 11. Kana booddees teessoo adii guddaa tokkoo fi isa teessicha irra taa'ee nan arge. Laftii fi waaqni fuula isaa duraa ni baqatan. Iddoonis isaaf hin argamne. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 12. Warra du'anis xinnaa fi guddaan teessicha duraa utuu dhaabbatanii nan arge. Macaafoonni ni banaman. Macaafni biraa inni warri jireenya argachuuf jiran itti caafaman tokkos ni baname. Warri du'an immoo akka hojii dur hojjetanittis akka isa macaafota keessatti caafamanittis firdii ni argatan. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 13. Galaanni warra du'an isa keessa turan of keessaa baasee ni kenna. Duunii fi mootummaan warra du'anis warra du'an isaan harkaa turan of harkaa baasanii ni kenna. Namni hundinuu adduma addaan akka hojii isaatti firdii ni argate. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 14. Kana booddees duunii fi mootummaa warra du'anii kuufama ibiddaatti gad ni darbataman. Kufamni ibiddaa kun du'a isa lammaffaati. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 15. Namni maqaan isaa macaafa isa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafaman keessatti hin argamanis kuufama ibiddaatti gadi ni darbatan. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 8. Qoodi warra lugnootaa, warra amantii hin qabne, warra cigaa'amaa, warra gumaa, warra halaalee, warra qoricha namatti godhan, warra waaqni tolfamoo waaqessan, warra sobduu, hundumaas garuu kufuma ibiddaa fi dhagaa bobo'u keessaa balalchuu ni ta'a. Innis du'a lammaffaadha.
mulata Yohannis buqonnaa 21:1. Kana booddees ani wanti waaqaa haaraadhaa fi lafa haaraa nan arge. Bantin waaqaa inni duraa lafti inni duraas darbaniiru. Galaannis deebi'ee hin argamu. Yerusaalem mandara qulqulleettii ishee naaraa waaqayyo biraa bantii waaqa keessaa akka misirroo dhirsa isheetiif kulamteetti qophoofte utuu gadi baatu nan arge. Yommus ani sagalee guddaa tokko nan dhagee, innis teessoo sana biraa, kunoo iddoon waaqayyo buufatu namoota gidduudha. Inni isaan biraa buufachuuf jira. Isaanis saba isaa ta'uuf jiru. Waaqayyo ofiisaa isaan wajjin jiraachuuf jira. Inni imimmaan hundumaa ija isaaniitiin yaaqa. Wanti duraa waan darbeef egaa duuni deebi'ee hin argamu. Gadduu iyyuu waraannis si'achi hin jiru jedhe. Inni teessoo irra taa'e immoo, kunoo ani waan hundumaa haaraa nan godha jedheetti dabalees, dubbiin kun amanamaadha, dhugaadhas waan ta'eef kana caafinaan jedhe. Akkasumas ta'eera. Ani alfaadhaa omegaadhas, isa jalqabaatii isa dhumaatis. Ani isa dhiibatuuf burqituu bishaan isa jireenya kennu irra tolaanaa hin kennaa fi inni moo kanatti darbee argachuuf jira. Ani waaqayyoo isaa nan ta'a, innis ilma koo ni ta'a. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 21:10. Hafuuraanis ol fuudhee gara tulluu guddaa dheeraa tokkotti na geesse. Yerusaalem mandara qulqulleettiin waaqayyo biraa bantii waaqa keessaa gadi baatus natti agarsiise. Isheen ulfina waaqayyo qabdi. Calaqqis ishees akka dhagaa baay'ee gati jabeessa, akka yaaphees qullaa'ee akka cabbiitis. Masaraa guddaa dheeraa qabdi turte. Masarichis karra 12 qabu. Karra sanarras ergamoota 12tu ture. Mataa karra sanarras maqaan gosa ijoollee Israa'el 12 caafamee jira. Karaa ba'a biiftuu karra 3, karaa harka bitaa karra 3, karaa harka mirgaa karra 3, karaa lixa biiftuu karra 3tu turan. Hundeen masaraa sana kan irratti dhaabbatte immoo dhagoota 12. Isaan irratti immoo maqaan ergamoota hoolichaa warra bartoota isaa turan 12 caafamee jira. Manni qulqullummaa ishee waaqayyo gooftaa isa hundumaa danda'uu fi hoolichaa waan ta'eef ani mana qulqullummaa tokko illee mandarittii keessatti hin argine. Biiftuun yookiinis ji'i mandarittii irratti ibsuun barbaachisaa miti. Ulfinni waaqayyoo ifa isheeti. Hoolichis ibsaa isheeti. Sabni ifa isheetiin ni deddeebi'u. Mootonni biyya lafaas wanta ulfina qabu isaan bira jiru gara isheetti ni fidu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22:1. Kana booddees ergamichi laga bishaan jireenya namaaf kennu, isa bishaan isa akka cabbii addaatu teessoo waaqayyootii fi hoolichaa biraa ba'u natti agarsiise. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22:1. Kana booddees ergamichi laga bishaan jireenya namaaf kennu, isa bishaan isa akka cabbii addaatu teessoo waaqotii fi hoolicha bira ba'u natti agarsiise. Bishaanichi karaa mandaricha walakkaa ni yaa'a. Lagicha gamaa gamanas muka jireenya namaaf kennu tokkotu dhaabata.
mukti kun waggaatti si'a 12 ija waan godhatuuf ji'a ji'aan iji irraa ni argama. Baalli mukichaas sababa biyya lafaa fayyisuudhaaf ni ta'a. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 3. Wanti abaaramaan mandaritti keessatti hin argamu, teessoon waaqayyoo fi holichaa ishee keessa jira. Hojjettoonni isaas isaaf ni hojjetu. Isaan fuula isaa arguuf jiru. Maqaan isaas adda isaan irratti argamuuf jira. Halkanis deebi'ee hin argamu. Waaqayyo gooftaan ifa isaanii ta'uu waan jiruuf ifni ibsaa, ifni aduus isaaniif hin barbaachisu. Isaan bara ammaa baraatti mo'uuf jiru. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 7. Inni dhufu sun, kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isaanii adduma addaan akka hojii isaaniitti namaaf kennuuf fidee nan dhufa. Ani Alfaadha, Omegaadha, isa duraatis isa booddeeti, isa jalqabaati isa dhumaatis jedhe. Warri uffata isaanii miccitan haa gammadan. Isaan muka jireenya namaaf kennu bira ga'uudhaaf aboo qabu. Karra sanaanis mandarichatti ol ni galu. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti. Yohaannis 3:16. Dubartoota Yerusaalem, anaaf hin boo'inaa. Garuu ofii keessaniif ijoollee keessanii boo'aa. Erga muka jiidhaa akkas godhanii muka gogaa immoo attam godhinnu laata ree? Waaqayyo si haa gargaaru. Waaqayyo si kanna. Yeroo itti dura amannee caalaas amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroo itti hirribaa dammaqnu isin irra jiru ta'uu isaa beekaa. Roomee 13 lakkoofsa 11. Guyyaan fayyinaa har'a. Kanaaf Yesuusiin gooftaa fi fayyisaa lubbuu kee akka ta'uuf laphee keetti isa affeeruu yoo feete kadhata armaan gadii garaa kee irraa yoo kadhatte jireenya haraa har'a eegalta. Yaa Waaqayyo Abbaa, fayyisaa biyya lafaas ta'e ilma kee Yesuus Kiristoositti nan amana. Fannoo irratti waa'ee koof akka ni du'e nan amana. Inni cubbuu koo hundumaa anaaf baate. Gara si'oolittis gadi bu'e. Du'aa fi si'ooliin mo'ate. Yesuus warra du'an keessaa akka kaafamee fi mirga kee akka taa'e nan amana. Yaa Yesuus sin barbaada. Cubbuu koo anaaf dhiisi. Na fayyisi. Na keessa jiraachuuf gara jireenya koo koottu lammaffaa dhalachuun barbaada. Amma akka Yesuus keessa jiraatu amani. Cubbuun kee siif dhiifameera. Qajeelummaa karaa dhiiga Yesuus Kiristoosiin argatteetta. Mootummaa Waaqayyoottis akka galtu taasifamteetta. Waldaa Kiristaanaa sagalee Waaqayyoo barsiiftu barbaadii gara ishee deemi. Kiristoositti guddadhu. Beekumsa sagalee Waaqayyoon alatti jireenya kee keessatti jijjiiramni tokko illee hin uumamu.
Yohannis 8 31 hanga 32 akazel isin dubbi kotti qabamtani yo jiraatan dhuguma bartoota kooti dhugaas ni beektu dhugichis birmaduu isin ni baasa ni jedha waan godhan hin beekan yoo lubbuu koo kennadha kun hundinuu anaaf siif nuufi kanaaf yesuusiin fayyisaa jireenya keenyaa haa godhannu ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegus gooftummaan hundinuu waaqaaf lafarratti anaaf kennameera. Dhaqaa maqaa abbaaf ilmaatti kana fura qulqulluuttis isaan cuuphuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa. Waan ani isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa. Ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan jira. Ameen. Jiraadho afurri kee nagaa kooti atanaaf humna kooti siin malee hin feeladho siin alas hin jiraadho afurri kee nagaa kooti atanaaf humna kooti lubbuun koo si jaallatte. Sijinani